Uff, yaa Fattaa, yaa Razzaaq, yaa Jabbaar, yaa Aziz, yaa Kariim. Yaa Rabbi, riskii fiti gaa, riskii gurguddoo. Ta akka baaraa, ta akka baaraa, ta akka baaraa. Tan gogne. Yaa Rabbi gaati mana kanaas tolchi, mana barakaa Rabbi haa godhuuf. Gurbaan nama nagaya fakkaata. Dhiiraan akkasii sun. Inshaallah. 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 Manni ammoo maashaallah guddaa. Qarshiin maal asii gooti? TikTok kana lubbuun dhiisi. Yoo jettee dhiisuu hin danda'u. TikTok dhiisurra? TikTok, TikTok afaan Turkiitti garuu tik tak jechuun bakka waan gabaabaa jechuudha. Daqiiqaa muraasa jechuudha. Yaa jarana, gurri abbaa duuba gurra baarra seetee dararararaan papapapapam, maal na daamta, garaa na dhooffattee narra gargar bahuu feete. Way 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 hayya, way way way, namni qaanfachuu dhiisee jira TikTok irratti. Filoollee yoo qaanfachuu baatan malee siif hin deebi'u, yaa obboleen kiyya. Nama gurguddaan fa'aa maal asirraa godhata? Urmii isaanii ta'e wajjin deemanii. Abbaa Abbaa kana maal lageessu? Hin dhagaa, hin dhagaa. Ay, maal gurra keessa kaayattee teessa? Maali, oowwoo qabda? Abootee maal oowwoo qaban? Daabboo ni qabdaa? Daabboo. Daabboodha. Daabbuma jecha kana sagaleen ta'e ol kaati. Daabboo jedhama. Daabboon hin jiru laa, dukkaana achi isa gartee ichirraa deemtadhu. Achi. Lammata sitti maratina. Maaliif lafa bitu? Atis lammata ifoon akkana kaayattee hin taa'in, dukkaana keessa gurguruuf teessa. Lafa bituu dhufte seete? Us. Taantu taan daranii ba. Tunfaan Manchester Chelsea, Manchester Chelsea yaada abbaan isee. Yaa Rabbi. Rabbi nu haa dhiisu garuu. Haa Yuusufoo! Akkam yoo dalagaan? Nagaami? Aboo farda suuta jiiga. Haa. Daabboo argate? Ee, argate. Meekaappiin kun ammoo fuulli kun ammoo naachuraali moo ka magaalaa irraa bitan sani? Asii ta'u deema. Sukkaara ni qabdaa na qalbii? Ah, dhufteerras. Akkam? Nagaa. Nagaan. Eega. Kiiloo meeqa feetame? Kiiloo 1. Kiiloo 1. Saati waanuma xixiqqoo bitachuuf kanatti sagaleen ol kutti. Ay. Eh? Maali kiiloon takka si xiqqaatti? Eh, Amma mi haasawaa dhiisitti naaf naqe. Haasawaa dhiifnaan mar afaan cufadhu taa'e jechuudha. Namni haasawaa dhiise qabrii jira. Ni gurgurattamoo bakka biraarraa hin bitadha? Akkin jee, mana kana galtamu, mana diimaa kana moo, mana kana moo mana warra Yusuf Abdullahi duuba akkanatti achi gartee mana ulaa adii san galte. Maali, mana takka takka naa lokkeetee barabbi. Eessa galtame? Na fuulli kee naaf haaraa bitanii beekta. Achi moo? Ulaa sana. Oluu sana? Ayi nyamaa. Ayyaan. Gaafii maal fite? Ha? Gaafii irraa maal fite? Iftuu. Mee yaalu? Mee mokkarme? Iftuu. Sagan gortee jirta. Caaltuu. Aboo, Dursituu. maqaa kiyya dhiisiti, sukkara na kenni. Helma takka? Kiiluma takka. Duraan maqaa kiyya irraa maal fudhata? Kiiluma takka akkanatti akka nama. Kiiluma takka? Aboo, maali kiiloon guunnee? Guute. Tolchuu si echamu ati sana. Ono. Ono irraan si hojjisee. Ogaa. Deebisaa. Hin kamallee maallaqa. Si hanne malee. Hin kanu. Asirra sin kayye. Hin keenya keenya. Ah. Maali qalbiin deebisaa kutte? Deebisaa hidha. Deebisaa. Guyyaa biraa fudhatanii hin kana. Maal kun guyyaa biraa? Ammoo feeta? Ayyee. Hin badin gaa? Eh? Barkaano? Akkami? Fayyaadha. Nagaami? Nagee galda. Fayyaa. Nagee. Ooha. Nagee galda. Nu jirtaa? Moo jirta? Badde? Awwa maaliin badeen waan jira. Hayi. Ati badee. Waraabessi nyaatallee ni yuusu yaa. Silaan barbaadde na harkattaa turte. Meeniin jajjira meeshaa naa kana. Arraba maal feeta? Oomoo abbaa lamaa. Oomoo abbaa lama, okey. Oomoo abbaa lama. Hayyee. Abshir. Oomoo abbaa lama. Yaa Rabbi tana yaa godhiti. Waan biraa? Abbaa meeqa? Shan shan immoo lama lama? Lama lama. Aannan Yemanii moo? Yemanii. Ah, dhukkeen nu hiraasanii beektaa? Karaan kun illee hin tolu. Dhukkeetu nu hiraasa. Hayyee waan biraa? Mee timaantiin qassaa sanii jiraa? Timaantiin ni jira? Guddaa moo xiqqaa moo? Giddu gala moo? Kaqaruura? Kachab? Kachabee. Haaya. Kachabee. Amma duraan biyya Arabaa kana deemee dhufe beekte? Chittiin baradhe. Arabni kana bar. Ulaa mana fincaanii dura tattaa barni. Asuma qaalii malee. Ichitti moo? Re'ee hundaa tutu. Maqaa isaa maal isa? Kachab. Kachab. Kachab godhan. Haa waan biraa. Ni ga'e bakka paastaa abbaa lama fiti. Paastaa lama. Paastaa lama. Waan biraa. Har'a maali wadaaja godhuu deemtu tokko. Haala keessumaa jabsi takka na dhufe si galee. Saniif. Meeqa ta'a? Inni isaa waabsi. Iskan. Yeroo jullaan ishee ta'a jedhe. 200 70 70 140. Kun qarshii 30 30 60 200 170 140. Kachab 100 paastaan 200. Kun ammoo tuunaan 30 30 40 60. 800. Akkana qaaliidha dukkaanni. Maal doolaara qaalee maal goonu ree? Dubaa doolaara nuti maaltu nu naqe? Doolaara qaalee. Nutis akkuma humna keenyaa jiranna. Nutis akkuma humna keenyaatti jiranna. Silaa akka humna keetii jiraatte. Egaa. Maa itti hoo qabadhu gaa. Suuta jii miikkaan hin citin miikkaan kun qara 3 bara. Hayi miikkaan itti ta'a qarshii 83 ta'a miikkaa hojii. Dhugaa. Bareedaan dhagee. Amma qashuma 200 qaba. Maa itti irra deebi irra deebi. Bareedaan jee. Bareedaa haaya maal jettee? Amma 200 harkaa qaba. Ana rabbarreessi. Yaa dukkaanni kun kan namaati gaa yaa. Gaa maaliin hin qabu. Hayi bareedaa maaliif akkana taate? Haa egaa teetti numa ta'a. Numa ta'a 600 mini nu anaatti guuta rakkoon qabu. Dhugaa dhugaa. Akka isaan das mana jaa bareeda. Si gammachiisa. Das hin jiru si gammachiisa. Hayyee lubbuutiya. Haaya gaa. Hayyee galatoomi. Haaya. Siin baana. Mee guuta kas deebi. Maali obboleessa kiyya maallaqa irratti haafee obsa dadhabde. Lakkee lakkee sanii biti bar. Waan isin jee lakkoofsa kophee teetiitiin baruu fadhee bar. Kophee naa bituuf deemta? Ayi sunillee inni ooltu fuula duraa fi garuu lakkoofsa hin qabdu. Lakkoofsa bilbilaa. Maal si godha lakkoofsi kiyya? Jechuun ni jiraame akkanuma takka takka nagaa wal gaafachuu sarmaaf malee waan biraatiif. Haa nagee maaf feete? Itti barreessaa. Haaya. Gin lakkoofsi kiyya maal sii godha? Jechuun ni jiraame yeroo takka takka akka nama wal agarreetu akkanatti wanta jechuudha. Sanumaa feete? Hayyee. Hayyee. Seenee jiru. Seenee? Mee wal dubbisnuu umarra? Hayyee. Wal dubbisna. Gizeen xiqqeeshoo kana karaa deeme haa. Haa deem. Xiqqeeshoo gizeen deeme dawwal. Hayyee. Abshir. Hayyee bareedaa? Akka saniis gaafa goote. Hayyee. Maaf beekaa? Qabee qabi gaa leenci. Qabdee qabi gaa wo. Tunan dabartu. Dukkaanni irratti garuu osoo liqii hannu garuu tunan dabartu muraa mataa kiyyaa. Tuntanuma bara shanyii ispaaltii irra facaasanuu magartuu bartu. Maashaallah. Maashaallah. Hello. Hello. Fahmi Kashti? Oi Samira. Nagya. Wallahi numaan jira akkami hoo? Fayyaa naa qabda. Fayyaan qaba kunoo. Maal ni raawwattee bar? Seessattiin bada yaada keessa qofuun irra teessu ammayyi. Wallahi. Dhugaa rabbi. Maashaallah. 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 Maashaallah jaama qofuun irra teessu jechuun jira bar. Niin gabbadde. Fahmiyyee. Wayyee. Fahmi. Yeey. Na dhagee haa lubbu. Si dhagee. Wayiin si gaafachuufi. Na gaafadhu. Dhiyeenya kana namarraa 3000 fuudheeti. Haa duuba. Bakka anti darbu sanuun beeku narraa badee jira. Hin barbaaddu jechuun? Niin dhabee bara. Barbaaddee? Amma dagmoo namni irraa fuudhe san yoo taatillee 2000 taatu naa deebisinaan jiru jira. Mee 2000 yoo qabaatte naa liqeessi. Maa jette? Dhiifama akkasitti ulfaatin hin beekaa. 2000 jette? 2000. Ayi rakkoon qabu rakkoon qabu. Wallahi. Rakkoon qabu 2000 qofa moo? Amma 2000 qabu jette? Malayillee silaa 3000. 1000 ta'uu nama biraarraa ilaalladha. Mee 2000 ta'uu naa kana. Garuu aya 2000 qabu beete? Meeqa qabda duuba? 1999 qaba. 1999. Qarshuma takka irraa irra ta'e. Qarshuma takka irraa irra ta'e. Homaan qabu sanis nama biraatiin gaafadha yoo qarshii takka hin qabaannes. Ayyee rakkoon qabu ayyee. Ayi maal ati qarshii takka illee hin qabdu itti guuttata kan gaafa. Hin qabu akkam. Silaan qabaadde wayiin si gaafadha bareeda. Ayyee. Duuba yoom naa kannita? Ayyee bareedduti ayyee rakkoon qabu sitti ati bar yoo gaara kana fedhu deemi yoo naan jette fedheetumaan deema. Si malee ceerbe. Ceerbe. Siin naa jira maaliin dhaba qaba? Uumaa dhaban qabdu. Muknilleen baala qaba anilleen sumaan qaba yaadiin. Walaloo barreessitu hin jirtu. Haa kootu fudhu. Dhufuu dukkaana? Kootu ayi rakkoon qabu. Hayyee dhufee bareeda. Hayyee faamii dhufee. Hayyee. Kana dayyuusa hariifa fakkaata. 2000 dhaqee xaqqarraa godha badawaa kana. Ayi hariifan irratti oofeen isa maallaqa duraatuun deebisnee maallaqa biraa na gaafatte garuu isiidha maali leencaaf waanuma kannan malee leenca foon numa nyaachisa malee foon isa duraa fuudhanii nyaatan. Akkam qabu. Haay. Dhuftee? Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Fayyaa. Nama jirta. Akkas hin dhunganne gaafa. Akkama? Fayyaa qada. Haay maal nagaa nagaa. Maali maaltu si qunname isa? Aboo kalee maallaqa tokko namarraa fudhee Darbite. darbe. Bakka inni darbe sana hin beeku. Hin barbaanne tu. Guyyaa kana guutuun barbaada waan. Anummaan diibara shilingii darbeeti ichi booda kana gaafa na aannan na argitu garte. Guyyaa guutuu ichi hin barbaada ala. Qarshii 3000 guutuu darbite. Guyyaa guutuun barbaade faamiyee. Gurraachumtee yaa. Kunoo nagartuu fuuliin akka. Ee wallaahi. Aduu keessa osoo. Aduu keessa kunoo laal. 1 2 3 4 5 6 7. Qarshii 2 garteemi amma dhuftee gurbaa tokko garteemi kan bishaan naa ol naqe. Saniifin kan egaa sitti illee kijibeeti. Qarshii hin lakkaan akkanoo qabadhu. Hin lakkaan amma as duratti lakkaan akkanoo itti. Akkasi? Qarshii 1997 beete. Qarshii lameenan gurbaa bishaan naaf ol naqe tokkoof hin kanne narra laalin gaa. Sikki jibee. Namarraa hin fudhadhu homaan qabu. Itti barbaadadhu qarshii sadeenan. Galatoomii. Haa haa. Wala gara. Ayyee. Hin badin. Hin bad. Hin bad. Ayyee. Dhugaa asumaan gammachiisa. Maali jennaan ammaan tana yoon fi gaarii dirreedhaa kana gartee kana guutuu walitti qabanii yoon irra fe'an siif jecha gartee ni hin fe'amaan siin jedha. Dhugaa mee ammaan tana. Ilma kana. Kun hedduudhaa miti. Ka gaara mul'ataatu fidi gaara rakkoon qabu. Dabbal mootii garaa gartee hedduu yoon irra fiitee gartee siif. Eessa? Abbaan nuti. Barri. Rakkinni nama keenyaa maal ni beektaa? Osoo gaara biyya isaa tun barani gaara Biraazil beeka. Amma ati ka Biraazil takka takka beekta beeka. Ni beeka. Amma kana ollaa keetuun beektu jechuudha. Saniifuu waan keenyaa barru. Du'a nan geessitee nan garsiiste. Rakkoon qabu. Yoo makiinaa dhabnallee duudurra si kaaddeeta si geessa. Dhugaa ammaan tana. Saniifuu maaliif ni beektaa? Silaa naatee akkanatti ilaala. Aruuza keenya maaliin godhu fedhan ni beektaa? Ati huccuu adii uffattee an gurraatti fudhadhee fardi kiyya adii fardi kee diimaa caffee laga Haramayaa kana keessa ilaala ol jala. Silaa akkasitti deemne hedduu tasna yaa. Gartee akkuma Shaarukaanii fi Kaajalii fooxaan. Amma naa godhu yoon sin jeeqin akkas naaf godhu. Hayi amma immoo boruu adii siin hin fiin argaman. Boruu arguu hin danda'u. Rakkoon qabu. Gin dukkaanni isaan kaayiti isaa? Dukkaana jennaan waan dukkaanni kaabbeeraa kiyyaata kaadeera kiyyaata jechuudha. Kiyyuma lakkaa'eeti. Maaliif inni dulloomee jira ammaan tana? Haasii tokko tattaru jira. Akkasii siin jaa. Bareeda wallaahi. Nama jabaatee dalageetu aruuza akkasii namaa godha. Saniifuu. Rakkoon qabu. Dukkaana kee jabeeffadhu si dalagaa. Abshir abshir dhugi dhugi. Dhugi gaa. Dhugutti hin jiru. Amma maal nyaannaan jiru? Maal nyaannaa? Fuul nyaannaa. Fuul? Fuul mana haa kan jiru. Ni jira rakkoon qabu ajajnaan. Ni jira ni jira ni jira. Piizaa nyaannu? Ni nyaanne piizaa. Rakkoon qabu nyaannu. Adeemu. Eessa mana deemtaa? Ayi. Maali ni adeemnu? Koo xiqqashoo miilaan deemneeti. Laa, as duuba waatu jira. Iddoo bashannanaa kana si geesseetiin chiboota rahaa gootee ijateetiif illee hoy torban tokko keessaa hoy guyyaa tokko illee hoy gobbaate. Anuu har'aan Saniifuu arraan anuu carraan qaba si wajjin. Anis dukkaanni sun gartee liqii namaaf katabuu, kaanis fidi jechee fidi jee nama iraarsu, kaan taatu zeetirraa sukkara lama fideetiin wacaalirraa gartee liquma kanneetiin fide. Kaanee haa bashannannu, qaime duduuba kana. Saayiba kiyya. Maal taate isa? Mucaan san akkuma amala na jijjiirte, si ganda keessa oolame, waa'ee isii kana ni beektaa? Mee naa himi. Tagamanaa tana. Mee mucayyoon jaaladhu san kana ni beektaa? Haa, saahiba kiyya, nama sirra jabaati si harkaa qaba. An dhugaan sii maami, saahiba kiyya miti. Nama sirra jabaa miicoo harkaa qaba. Nama sirra oowwaatu harkaa qaba. Ana jibbitee moo ishiin? Wayyaa. Hin beektu ati. Kanaaf lakka amala na jijjiirte bar, maalii numaan jaan akkana bakka sababuma natti heddummeesse. Ati dukkaana keessan kana immoo garuu dheeyxee ilaaltee beekta. Dukkaana kam? Dukkaanuma. Dukkaanumaan kee. Keenyuma. Dhageessa. Miicoon laal namarraa waa nyaatu malee jaalalaa fi jinniyyee waan jaaman kana hin beektu. Naa dhugaa siima. Maallaqa dhiyootaan naan galchuutti hin jiru. Laakiin qubiin kaa'ee baankiin geessee minaamin anuma sababa natti heddummeesse. Saahiba kiyya. Gurbaan ishiin amma xuluq godhu jirtu warruma dukkaana keessan kana gurguruu jiru. Warruma keenya irra gattee isee ho'a. Hanqaarraa hin beekuu jechuudha. Bara mucaan isin bira jiru kun dukkaana sababuma ishii fixee jira, kaartiin jirtu ba'an teelu mana fakkaatti guyyaa irraa dhuftee waan takka ni fudhatte, kaan ni fudhatte. Bakki inni isii bashannansiisu yoo agarte hoteela gurguddaa. Ammaan dhaqaaf himi. Meequma kafaltaniif immoo? Damoos mucaa bar qarshii 3000 ta dirqitti kennuufi jira sa. Dhagaye, bakki inni geessee isii bashannansiisu laa agarte gisuma takka see ol seenanii ba'u 3000 ol kafalama. Maallaqni dukkaana keenya achuma dhumee ho'a. Dhaqii ilaaliin jee dukkaana keessa. Ammaan Aboota dhaqee dafii dhaqqabadhu. Ammaan dhaqaaf himi. Deemi ilaaliin, shawwadamiin ija naa kan siima.